waan baay'ee nama gammachiisu. Dhugaa rabbii galatumtu adaanicha meebee. Isheen biyya keenya milkeessitee bareessitee dubartii jabduu akka dubartii takka dubartiin kamiyyuu tokko jettee mirga namummaatiif kan booche guddaa ishee haa galatumtu. Innis maali yoo jettanii kinoo guyyaa arraa kana akkanatti yaamtee akkanatti qaqqabdee laphee ishii miidhamtee ilmoo jechuun dhugaa rabbii ilmoo waan hunda caalti. Ilmoo jechuun waan salphaa isinitti fakkaatini. Kan ilmoo caalu waanuma tokko addunyaa kanarra hin jiru. Akkuma argitan gaa daa'ima waggaa 7 fi ji'a 7 namtichi umurii waggaa 35 oli gocha suukaneessa irratti hojjete. Kan gocha suukaneessa daffaree waan biraa godherra lubbuu ishii hudhee ashawaa afaan ishiitti shakashakee akkasumas qaama ishii milaacidhaan tarattaree haala suukaneessadhaan daa'imti xiqqoontuun badii tokko malee lubbuun ishii darbee jira. Yaa ta'u malee har'ammoo guyyaa har'aa kana ammoo maal godhu? Manni kunis argamu manaa miti osoo addunyaa kana guutuu qabeenya addunyaa kana guutuu kennanii fi haga ilmoo ishii gudeeda kana keessaa baate hin ga'u. Garuu maal godhu gaa? Baay'ee tokko nama dagaddisiisa. Dhugaa dubbachuuf taananii waan hedduu tokko nama gaddisiisu, baay'ee waan nama gaddisiisu, waan hedduu namatti dhaga'amu baay'ee tokko dhugaa dubbachuuf taananii kinuu gaa mana kana guyyaa irraa haada daa'ima saniitiif asa rakkabanii kennanii fi egaa ishiinis sababni daa'imti ishiitis kan hunda ta'e bakka warroota hin dhageenye fi daa'imti kun daa'ima waggaa 7 daa'ima suuraa irratti argitan kana suuraa xiqqoo isinitti mul'atu baay'inaanii namni hin argine hin jiru silaa sooshaal miidiyaan kanuma. Namoonni hedduun guddaadhaaf xiqqaadhaaf sagalee ta'aa turanii daa'imti kun daa'ima waggaa 7 fi ji'a 7 garuu haati kun gibbii isaa keechata karaa yaatee teechi turte waggaa 2 teechi turte ni beektu haala suukaneessadhaanii balaa tasaa akkanatti daa'ima ishii lubbuu baasee daffaree kara hundaan qaama ishii hundaan itti fayyadame. Ani garuu kun nama jedhee yaadu dhugaa rabbii daa'ima hagana daa'ima xiqqishu tana maaliif akka akkatti garaatti jabaates faana la rabbiin nu haa oolchu. Kunimmoo adeemicha sitti waamtee haadha daa'ima sanii jajjabeessuudhaan haa galatoomtu. Sagalee yoo tokko taane wanti dhagaamne hin jiru dhugaa rabbii. Sababa Itoophiyaan tokko ta'anii fincila daa'ima xiqqoo kanaaf balaa kana noomor jedhanii sababa hundi keenya balaaleffanneef ammi kun Adaanicha Abeebee bira ga'e. Adaanicha Abeebee immoo haa galatoomtu dubartii jabduu, dubartii gaarii, dubartii lammii ishiitiif, saba ishiitiif quuqamtu, dubartummaa ishiitiif kanatti dhagaame milkaa'ina kana mana kana kenniteef jirti. Galata Waaqayyoo egaa wanti godhamu hin jiru garuu baay'ee tokko gara nama nyaatti. Haadha daa'ima kanaa kana hedduu tokko ishii keessaa gubaan bara baraa hin ba'u. Halkanii guyyaa maali oolu jette wanti ishiin gootu tokko hin jiru. Baay'ee tokko nama gaddisiisa. Haalli biyya keenya kana keessa jira. Kana malees immoo daa'imti waggaa 5 mokoraa yookaan irratti sodaachisanii tokkorree ani dhugaa rabbii na dhibu biyyuma Itoophiyaa san keessa daa'ima waggaa 5 fuudhee manatti galfatee barree cufatee poolisoonni dawwalanii yaamanii warri ollaa iyyanii jedhan. Ani daa'ima irratti maal waan fuutuun jedhe bara. Guddaa nuukin barbaadan guddaa bira naqanii dhugaa rabbi. Innaa akkasisin hin jedha baay'ee tokko nama gaddisiisa. Dhugaa dubbachuuf taananii gadda onni nama cabsuudha. Hedduu tokko garuummaa Adaanicha Abeebee dubartii milkooftu, dubartii gaarii dhugaa rabbi. Innaa akkasidha sin hin jedha. Kanaafi baay'ee tokko nama gaddisiisa. Ashamaa harka fuunee akkam jirtu nageenya Waaqayyoo bakka jirtaniif kallattii jirtanitti isiniif haa ta'u. Warroonni siif hantuubitiin maatiin taane kottaa siif hantuubii laayikii sheer gochuu hin dagatiinadha. Isiniin jedhaa siif hantuubii wantoota babbareedaa, wantoota gaarii, wantoota milkaawaa isiniif iddee dhufti. Mata duree kiyyaa gadhumaatti itti nafaan turaa isiniin jedhaa. Egaa mata dureen kiyyaa irraas akkuma argitanii daa'ima xiqqishuu waggaa 7
Fijia turba hala du sukane sadan daffaramte badi heddu hala badadan duga rabbi hafanna matitti dubbachu dakanin tolle hala kanan daffaramte jechara duga hammana ilmina magara jabata isin jeda ega mana sifani duran durse waroni matinta ne kota matita da subscribe gura da ol kanjetura goda sinin jeda video kiya kanan galakise kasim braga wodi fam goda isinin jeda mata duren kiya ra kana fakkata ega daima tikisho daima ref igatana bala kana tin lubun shi darbun heddu tokuna magaddisisa akuma agartani hadeni chabebe arra dubarti jablu dubarti gare enna haada micayo sani jajjabe sudam birada bachudaf numale uma in qabdu wanta te daim chi daima kenya daima shi qofamiti kanafi akkenati birada birada batani ngeda luga baye tokuna magaddisisa enna wana kesiti sinin jira wana heddu tokuna magaddisisuda ega akasitti annu jedan sinin jira akasitti jajjabesani ha galatomtu ya ulfatu du garabbi ha gato koyu ammu makana yuna mattifura enna ammu makana yuna mattifura amma kana yu wannu jitu manna uga sinin jira du garabbi ha galatomtu galanishi du garabbi ugasin injeda ugasin injeda amma kana yonno jechun si milkaina wan to kosin injeda inna wana kasiti ni sin injeda kanafi rabbini ishi dugami cotana habasu dugami cayotana akanati akanafni dugashi na haba ujenna dugashi bahu qaba jenna duga rabbi dubachu tanani dugani shi bahu qaba kana dugani shi bahu qaba jenna duga dubachu tanani duga rabbi bai tokuna ma gaddisisa malib jenna ni bakka dugaan shi bahu qaba akkasis sinin jeda boru hunda kenya yu zore bira dhufa waan ta'eef kanaaf dugaan shi bahu qaba rabbiif jedhanii hundumtu bira haa dhaabbatu innaa soo akkasis sinin jeda kanaaf baga rabbini amma kanaayyuu sagalee shii dhageessisisee meeqatu jira ammoo kan miidiyaan hin argin kan dhukate jiru meeqatu jira dhugaa rabbi siin jedhe meeqatu jira kan dhukate jiru meeqatu jira siin jedhe kan osoo maatiin hin argin jiraatu kan osoo miidiyaa irratti gadi hin bahee sagaleen isaanii dhukkaafamee jiraatu meeqatu jira kanaafi rabbiin baga gadi mul'ate baga garuu waaqayyooni dhugaa daa'ima kana baga wannuun jedhin jedhaan baga in dhokatee hin hafiini baguma amma kana yuu mul'isin jedha inna akkasisin hin jedha dhugaa dubbachuuf taanani meeqatu osoo miidiyaa irratti mul'atin hafeeji waan baay'eetu jira waan hedduutu jira garuu baga waaqayyooni wannuu jedhe baga waaqayyooni mul'ise siniin jedha dhugaa daa'ima kana osoo akkasitti ukkaamameefi waan baay'ee jira meeqatu kan meeqatutu ukkaamameefi jira akkasiniin jedha garuu baay'ee tokko nama gaddisiisa innaa egaa wanti godhamu tokko hin jiru rabbiin immoo hunduma keenya jechaadha hunduma keenya nu waa qajeelchuun jedha hunduma keenya yeroo amma kana garuu rabbi maa kana nutti busee jechuu hin qabnu innaa waan hedduu jira maaliif jennaan namni badii adda addaa hojjetaa waan baay'ee godhaa innaa
akkas isiniin jedhaga. Kanaaf baddii keenyarra immoo Waaqayyoon nutti araaramu jenna. Gizee hunda baddii waan baay'eetu hojjetama. Akkas isin jedhan dhugaa Rabbi. Egaa mata dureen kee irraa kana fakkaata. Egaa mata duree biraati walitti deemutti isiniin jedha. Hundumti keessanoo haga dandeechan tokko baddii waan balleessitan waan nama miidhu irraa illee of deebisaa isiniin jedha. Hundumaa